Akkam jirtan, hordoftoota Oromoo Squad? Ani Abdulkarim Mikael yookiin Jaallee Mikael host goonee irratti warreen uummata keenya, uummata rakkataa arkee maallaqa ergee kan akka Leemaan Ali, Ramadaan, Yaasiin Usmaan, Leensaa Musaa kana maallaqa isaanii nu ga'ee jira. Har'aan tan har'aaf kan isin garsiifnu waan dhiyoo ta'e jecha anis xiqqoo motorraa kufee akka gartan kana ilkeen takka buutee jirti. Kan namticha nu dhiyoo jiruuti, kan mana hin qabne sanii mee nu hordofa. Akkam jirtan, daawwattoota Oromoo Squad? Namticha gaafattuu ala rufsanii fi waan takka jiru ta'an Jaallee Mikaa'el, Abdulkarim Mikaa'el. Alex, mee kun እሺ። 256 እንደዛ ነው እኮ ትንሽ። እንዴ፣ እኔ አልገዛም። 220 taate. Kuni akkam jedhu? Kanaafuu hin jiru. Kana lamaan keessaa tokko ishee kana እሱኛው ደግሞ ምን ነበረ ሌላ ፍራሽ። ይህ ፍራሽ። ፍራሽ ሳሳ ያለ ፍራሽ አለ። ፍራሽ። አሌክስ። አቤት። ትገናኘ። ከ50 ነው ለካ 50። ፍራሽ furdaa fi furdaa። ስንት? ሁለት። Gabaabaan hin jiru. Gabaabaa furdaa. ምን አልከኝ? Kuni inni qabu. አቤት ሁለት። Humna dubbisi. ያዝልኝ። Korrafa shaadhis kuni qarshuma 240. 200 ብር ነው። 220 ስትኝ። አዋቲ ማለት ቃል ሳየት። 200 ብር ይሁን፣ ያዝልኝ። 200 ይጎዳል። አይ አትጎዳም። ሄድ። Gara ፍራሽ ፊስ ወንታስ ni fida sana. አሚ ወልመረላ አላት ይሄ ሁለቱ ሞት አይደለ? ሞታ። አሌክስ፣ 200 ብር ይሁን፣ ያዝልኝ። 200 ይጎዳል። አይ አትጎዳም። ሄድ። Gara ፍራሽ ፊስ ወንታስ ni fida sana. አሚ ወልመረላ አላት ይሄ ሁለቱ ሞት አይደለ? ሞታ። ተመረጠ በቃ ና ከብረት ገቤ ነው ማለት። Wanta huccuu akka tuuttaa furdaa nama alarra bu'uuf biya. አዎ ቱታ አይነት ምን አይነት አለ? 200 ብር ብዬዋለሁ። አልጨምርም፣ 5 ሳንቲም። አዎ ቱታ አይነት ምን አይነት አለ? 200 ብር ብዬዋለሁ። አልጨምርም፣ 5 ሳንቲም። ይሄኛውስ? ውሰዳ። የለም። አለው ጃኬት ነው እንጂ። ጃኬት ጃኬት። አሁን guddaa. ሰላም ነው። Kana fidi shamija kana nama guddaa. 200 ብር ካልሆነ Huccuu firaashaa fi ansoolaa kan kana bituu jirra. Maal taate? Mee na እኮ እኔ አሁን ለአሁን Kana guddaa. እንዴት ልንከፋለን? Gosa kana kabraa yoo jiraate malee. ቆይ መጥቷል መጥቷል። ወይታ ይሄ አይሆንማ። Kun ta'a. ሁኔታ በቃ Buutii qidhee nu jira. ለምን ሲቪል አለ እንትንም አለ ሰልባጅ ይላል። Salbaayin haala. በቃ ከነለስ Furdaa nama alarra bu'uuf. Nama አላራፉ በቃ bubbee dhiisiiti ምንም qarshuma 70. ይሄ ይሻላል። Haa taate. ኧረ ይሄን አገኘሁለት እንደው ወይ ፉርዲን አቦቴስ Waan akka fufuulaadha. ሆሆላ ለማስቼ Waan akka furdoo furdoo. ይቻላል። እሺ ደግሞ ጉዮ ቢራ ተከታታይ ጎና ሬጀር ይቀመጥ 20 ብር አለ ይቀመጥ፣ ችግር የለውም። እዚህ ቱታ ነገር ሱሪ በቃ ከኑማ ሰልቡማ ፉርዶን አላ Haa. Kofu. ሰበርላቸው እሱ ነው። Innoo gaa kofoos shamizaas binneesi. Firaashii. ተወደደ ጓደኛዬ። እንዴት ተወደደ? እንትን ጨማመረበት እንደ በፊቱ አይደለም። ከዛ ስራ የለብን በርባቱ ነው በካመት ምን ቢኻሊ ገዚ ጋር ይሄ 100 ብር 20 ብር እኮ ነው። Kun akkanatti hin gahu. እምባሳ ቤት 450 ራሱ እኮ ያለው 3 4 5 ayyaara bisaa kan duuka baatarra bisaa guutuu qaba. Waan guddoo dalagate soomanaan dhufee nama waan rabbi. Binnee fi gaa firaashaas binnee kofoo fi shamizaas binnee fi jira. Bakka inni ciisu geessinaa. Ayyee hordoftoota keenya isaa keessan har'aan tanuun namni tokko Leelaan Ali Leemaan Ali isa kana akka qorqorroo fi dhaamuuf firaasha bitamuuf waajjii san godhaa jirra. Afu afu akkami fayyime akkami wayyune ol fayyime huccuu si fide amsoolaa si fide waan rarraftuu si fide ol fayyime si dhukkuba. Aanaa si dubbatu jira. Qorqorroo tanaan siidhaa moggaa tanaa fi moggaa tanaa siifin itti dhahaa walitti keenya takkaa si gargaare gargaara qotaa. Ajri jabtuu argattan akkana goona. Ta'uu ni beektaa? Qorqorroo. Cinaacha ragga ni loona. ችግር አለ። ሙስማር ብቼ መዶሻው በቃ አረኮ ቀባ Isaa xiqqoo gafuutta yaabbo. Waa tokko jira maal kana jalqabne ሰው ስላለችሁ ከተቀደዋል Isaan jala. Jalaafu. Agri yoon gana dalagatti maal dalaginaa? Motosaa ትንሽ ዝቅ ጀላላ ተቀበል። Ol maxxan. Miti akka jalaan qilleensi seen. Lakki jalaan akka qilleensitti seen. Warra achis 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 qora. Badan badan. Rakkoon qabu achi ni ga'a. Ni ga'a achitti. Bishaan bishaan si bituu? Kunoo nyaata si binne. Nyaata finfinne. Laala abu mana sanii nyaata dhaqeetiin siima ganamuu kan gabbee egaa wayii si hafa. Ee ganamuu si Gada gada. Gadoo. Een dinga kafitu. Firummaa fillee jira. Rabbumaan tokko. Raashin gara. Mee sirbi si jalaa Waan jiru. kaartoonii jira. Kaartoon harka suuq. Mee deema achi. Kaartoon irraa suuq irraa fuudhan. Kaartoona tokko binnee jiru. Mee gaafa dhaabu. Kana si jalaa hin argamee. Dhiita. Bishaan kana ol kaasi. Mucaa. Bishaan ol kaasi. Bagaimana akka ta'e? Laali mee deemu mucaa. Deemsi kiri. Fidi jira. Haa nyaatu kaa nyaatu nyaata. Yeroo ittiin. Maran jaloo Jaloo dhiisi. jala dhoyina. Ah, መሬት ላይ እንዳይነሳ ማለት ነው። ኦ Firaashaa hundi dhoyina. እንካ እንካ እንካ። Abdulkarim? ያው ሰጠው። Namas jala fuudhanii. ማዳበሪያው መሬት ይመታል። አዎ ማዳበሪያ ነው፣ ካለበለዚያ ይነሳል። ይነሳል። ታውቃለህ? ጊዜ እየላገ ሾሮቄ ምን ሾሮቃን ሌላ አይደለም። በርን ኩኒዝ በር Kana ofirraa baasii kana fikkaa. Amma. Ammaan barbaada gaa akka fikkeessu. Kanaaf fikkaa. Lakkii ammaan si kaayaa si jala fuudhanii. Haa mee maaltu si dhagaame abbo? Wanta kana hojjete hojii Haala wajji hojjenne wanni kun das wanni na jee namni keenya kun helloonuu ni jirra waliif adoo wal dhageenya dhukkubsataan keenya kun helloonuu hangam takka walii adoodduu teenya wal nu garsiisa moonni. Anuu kana ilaaleetiin hojii seenaa doodee. Maal baranne mee maal barnoota fudhachuu qabna warri biyya jiru? Warri biyya jiru gaa maal gaafachaa walirraa laallee kan kabiraallee yoo akkana nu mudate akka furmaata biraa goonu wal buusnee illee ta'u haala furmaata kana walii godhuudhaaf nurra na dhaggeeffama. Haayee galatoomaa. Waan nu gargaartan galatoomaa. Haayee. Galatoomaadha. Mee maaltu isinii dhagahame gocha ijoolleen nama keenya akkana walii ijoolleen ta'e ijoollee Oromooti namni keenya akkan rakkanne jaanii intala Leemaan Alii jedhamtu kana hojjete mee maal jettaa dhaamsa dhaamsa. Isaaniif ammalli fayyaa taatu, utuba sibiilaa taatu, Amiin. Rabbi haa godhuuf, Amiin. gubbaa haa kennuuf. Amiin. Wallaahi jireenyi isii ooluma. Amiin. Ooluma. Amiin. Mee maaltu isinii dhagahame gocha walii Gargaaruu. Mee maal dhaamtaaf? Rabbiin darajaa diinii rabbi haa galchu. Amiin. Nasrii gurguddoo rabbi isaanii haa kennu. Amiin. Aboo warra biyya tanaaf illee dalagee bulchu rabbi isaan haa godhu. Warra diiniin dalagu rabbi isaan haa godhu. Duniyaallee ta diiniin dalagan rabbi haa kennu. Umrii dheertuu rabbi haa kennu. Jireenyi isaanii jireenya olitti rabbi haa godhu. Amiin. Warra biyya tana gartee bulchee manguddoo tanallee kan rabbi isaan haa godhu. Diinii rabbi isaan haa godhu. Isaan haa godhu. Amiin. محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد. Michuu teetee akkatti si gargaara. Rabbi umri rabbi haa dheeressu. Rabbi umri haa dheeressu. Abshir abshir abshir. Qabbanarra ciisu tanaa akkasi qofaa isaa. Aannan tokkollee naa laalchisee qaba. Ittiin siimaa achitti bakka rakkoon hin jirtu tana booda. Ayee ammaniin deemaati nagaatti. Nagaatti. Ni kan si eegu kunuu galatoonfadhu. Hawaasa nu eegumu. Ee akkana laaluma miskiina kanaaf akkana arjoomu kana fakan. Amma reefu duwwa ciisa. Amma kana bareedee ciisa Amma si akka bareedee gammachiisu. Haala gammachuu kanaaf addunyaa kana ol siyaa kan nuti jaal. Amiin amiin. Ee kan dabalata adda addaati. Maal dhaamtaaf mee ijoollee teenya akka walii rifatee Yaalarraa. haala kana walii hojjechaa jira. Haaya. Mee ijoollee Galatoomaadhaan jaala. Bikka jirtan isinitti haa tolchu haalaan. Wanni akkana asitti ifaa biyya sanii maal fakkaatti jettee sammuu fudhatu jiran. Amiin asitti. Ee akkam jettara? Akkam jettara? Kaasittuu kana biyya sanitti haalli sii kamii? Amma mee isin kanarraa maal barattan? Hojii kanarraa reefuun tana namtichi kun qabbanarra ta'a. Reefa gurachi deemu qulla ciisa. Isin kanarraa maal barattan? Ganaa nama keessan nama rakkate. Nama rakkatu. Maal Yoo dandeenya kana goonaaf yoo dandeenya namichuma kana godhu kanaaf galata goona miti. Amiin amiin. Akka jettara dabalataan si haiduu. Amiin amiin. Silaa dandeenya kama bira kun duraaru dadhabbiirraayi. Amma ati dandeenyeen akkan arjoomuu kee kun si haa dabalata si haiduu. Akka jettara. Amiin amiin. Sitti arjoomu. Sitti arjoomu kun bara. Sitti arjoomu. Sitti arjoomu laa. Amiin. Laa sitti arjoomu. Ijoollee teenya akka Ilmaan keenya rabbitti haa babal'isu. Olitti illee si haa godhu. Amiin amiin. Ilmaan keenya rabbitti haa babal'isu. Rizqii nuti qabnullee isaanii rabbi haa kennu. Haa Biddeena bal'aa. Uummata akkanatti wal gargaaruu kun kanarraa maal qaraatii maal barattan? Mee amma fuuldura namni keenya tokko akkana rakkatee. Ayyee galatoomaa. Ayyee ayyee. አምስት ቀን። በየአይነቱ bittee geessitaaf. Turtii teenya ta'arraa tan gargaarsa nama keenyaaf goone asirra dhaabna. Warreen biraatis ni jiran, warreen gargaaraman manni isaanii fagoo waan ta'eef jecha kanuma har'aan tana kadhiyootti goone har'a ga'anis forroqaatiin jira. Hedduus motorraa hin kufee kana ta'e har'aaf asuma irratti. Baay'ee hordoftoota Oromoo Squad, turtii teenya ta'arraa asirratti xumurra. Warreen birallee kan maallaqa ergan maallaqni isaanii nu ga'ee jira. Tanaaf ta'e boruutti deebina, manni isaanii xiqqoo waan fagoo ta'e jecha tanaaf ta'e boruutti deebina. Har'a talleemaan aliin ergitee akka waan akka isin gartan kana fakkaata ture. Haalaan isii galatoonfannaa, maqaa uummata Oromoo hundaanii isii galatoonfachuu barbaada. Leemaan Alii haalaan galatoomii. So isinis warreen Oromoon hedduudha gargaarsa godhuu barbaaddan akkuma barametti gargaaruun ni danda'ama. If booda hin jeeyina lammi. Harka fuunee, akkam jirtan hordoftoota keenyaa kan Oromoo Squad irra jirtan martinuu? Akkam, fayyaa miti, nagayaa miti? Fayyaa qabna miti? Akkuma kana dura goonuu lammiidhaaf nama tola oolee hundaatuu galatoonfachuun dirqama waan ta'u jecha anis galatoonfachuudhaafin haarayaan isinitti as galatoonfachuu barbaadeeti akka admiinii Oromiyaa Tayisoo Xiyyaa Finfinneedhaatitti. So ammallee siin boonnaa, galatoomii, galanni kee bilisummaa fi jannata haa ta'u yaa Leeymaan Aliidha. Akkasumattis Oromoota biroo ammallee Oromoon hedduudha. So YouTube seenuudhaan Oromoo Space Squad yoo jettanii barreessitan waan isin dabre Snapchat argachuu ni dandeessan. Galatooma. YouTube seenuudhaan Oromoo Space Squad. Mucaan du'aaf dhalate wareegaan hin guddatu jedha Oromoon. Ajjeechaarra sukkuuman sodaadha jetti tafkeen. Of jajuun loon lama, tikseen 2000 jedha Oromoon. Namni mana ijaaru daboo namaa hin oolu jedha Oromoon. Ka tuffatantu ardaa laala jetti takka jedha Oromoon. Qeerransa eegee hin qaban, qaban gadi hin dhiisan jedha Oromoon.